baru faya akam negeri berada. Mereka kena video kena. Fakanya yero ada dadit namun payen design aku. Yero design aku design sah namun ibra copyright itu gocudan bayi sah rakis. Copyright itu akami wajin save gocudan nesa. Photoshop ini kesatii yero save gotan akami wajin mod design kesani save gocudan nesa. Design ada tak albisani kesa gotani. Gar social media yero gadisan namun payen mo Rak copy koru video kan kesat, yo walin turte, war rabar atau war rahuba atau war argatta. Fakanya Photoshopi, Adobe Design kesat, akamin gochu dandanya, gavi kesanip kanya, meharamu, nama jiran jitulfat, akata disalbatu, video kan aku passenger. Tap kalbi nama jinjiratan, Photoshopi benatani, akasmus komputer aku fatani yo nama jinjiratan, rawa baracu dandesa, yo karu ijalalatan, homar rabaracu dandesa, ijalalofi. Wanita semula tuan agar sih sung gergeri wanita, kanafi. Yeronan desain agor, yeronan isin agar sih, yeronan iwas si fan bu esi bu agar sih isin duka putani. Akan ani guru sani yoga tuan irabarat cuden desa. Kanafu, mare isin segera komputer kesan, anis segera komputer kodi isin agar sih sah tadem. Nya foto shopee benatu. Foto shopee ni agak sini benamu ni edu. Ergabana me boda foto shopee. Create new anje tu kanerat cukaafna. Yokan imo file ada itu ni new isi je tu kanerat cukaafna. Yerosa window kanas ini fida. Window kanerat berreformu kubarat mula tu kono kesa web anje urat cukaafna. Eshe lama farat tergam tu boxi kanerat cukaafna. Garar kamitad demne maka atikenne na maka atikenne udem nusanje cuda. Amma fani maka itifayera mu itikenne injeraja cuda seti. Baka kanat, kuda segal di dama, wit anjarukan, hai anjaru, kuda ansa data ma, resolusi ni sa, lima sahdi tu kudivna. Sani boda, baka kanat ya cuda, she keraca raka na filanna, she, inajur tu kana boxi kana rabaafna. Sani boda, pixel in inch anjarukan rati divna. RGB color anjir kan rata diivna. Sade BT anjir kan rata diivna. Sani boda white anjir kan gara transparent tigi jira. Ega si boda create yang anjir cura. Ega halakan anu fe boda malgona. Asi size teksti ke sani tik efatu. Wonti teksti ke sani ya curu sitani. Kuda jarra kenya. Sani boda wonti teksti kenya bakakana arganna. Jitu kan ati yero cukup aften, tekisi irra kan balle si tani, tekisi berat tiberre si tu. Ini ku Photoshopi ke surfe antai. Sani boda, tekisi berbaru anemma berresenjer aja cura. Fakihnya halu isaj jiru yo berbar tani, tekisi fonti klik o tani, fundura syarat ti cukup aftani, selekti go tu. Yo kan imo, irat kiza toko cukup aftani, komendi fiku pe ek abdan. Sani boda yo halu baka kan halu bifa lama tu jira, halu bifa kanafi halu adi tu jira. Isa olikan halu rajukan rat double klik kotan, yero rat klik kotan, fakenya halu guracatan jira onte halu guracan sifilada. Sani boda okay jiran, amma halu guracara jira, halu guracio garis dar bumulla tha hon jira yade. Itilalu ka wajacu ragu doang garis sifidin dura mal ko cungka ba. Halu bi febrang jijira da. Fakenya halu me magarisa yote magarisa tan jijira da. Sani boda erga fit e boda malang boda komendif kube tik ab dugize toko. Wana ke jello yurta negara rotet go tu. Mauzi ke sani gara gadi titer kif tu. Sani boda debitani rotet go tu siya toko. Gara cata uisa merkanisa. Size isa gara gadi titi harkif tu. Niti kesi tu. Ni gudisu. Amma itu kan ergata e boda. Tuli kan aji jirat tu. Sani boda save go na isa kana. Esa ra itu editi ra itu. Eshe kan narrati. Klik go tan di force anje tu kan narrati. Sani boda maka asiti tiken itan. Eshe kana. Maka tiken nubde muante copy right anje tu kan asiti isa. Sani boda ok anje rani. Ergan okey jadi emboda, amma askesa kun number baca tu, file ada em tu, open jadi tani jadi cura,
fakkeenya namoota tokko yeroo dizaayina gootan dizaayina san koppii akka hin goone itti gargaaramuu yoo barbaadan isa san itti gargaaramtu mee ammaa fanii odaa koottan gargaarama. Odaa kana irratti hin dabarsuu barbaada. Odaa kana dizaayina godheera lookoo mataa kootiiti. Isa kana baakgiraawundii barbaachisa. Gara gadiitti xiyyoo siidhaan bakka pilaas jedhamtu jiraas ishee kana irratti cuqaaftu. Yeroo kana aatii qabdanii si'a tokko dileetii dhooftan. Dileetii yeroo dhooftan dabil kiliik irratti gootan halluu dabil kiliik irratti yeroo gootan bakka kana kalara overlayaan jedhu kana irratti cuqaaftu. Fakkeenya gosa halluu biraa fudhanna. Mee halluu kanaan ishee kana fudhannee okey jennaani. Saniin booda gara gadiitti harkifna. Yeroo gara gadiitti harkifnu odaa jala oola. Yeroo kana koomeentii qabdanii aatii pilaas bakka jirtu kana niiw leeree banachuudhaaf irratti cuqaaftu. Saniin booda irratti cuqaaftan bakka kana lamaan isaan gisee tokko koomeentii qabdanii saniin walitti koomeentii fi qubee walitti qabdu. Saniin booda leeyoo tokko ta'a jechuudha. Amma kanarratti dabarsuudhaaf niiw leeyii gubbaa isaatti banachuu qabna. Bakka gadii kanatti dhuftanii niiw leeyii banattu. Ishee kana gara gubbaatti irratti harkifna. Maaliif tiraanspaarantiidhaan jira waan ta'eef amma ejiitti deemtu fiilaan jedhu kana irratti cuqaaftu. Saniin booda maal ta'a bakka kana paataan jedhu kanatu jira. Ishiin kan irratti yoo jiraanne yoo jiraachuu baatte as keessa soyitu yeroo baay'ee fakkeenya isii kana keessa front background color jedha back background color jedha kalara jedha ishee kana irratti cuqaaftu. Erga cuqaaftanii booda ishee as keessa jirtu kana ishee dhumarra jirtu kana irratti cuqaaftu. Achi keessatti duratti seef goone waan ta'eef saniin booda maal gootu okey jettuuni. Amma koppiin keenya asirratti darbee jira jechuudha. Lafa barbaannu keenya jechuudha. Lafa barbaannu isa afur ta'ee dhufee jira. Duratti tokko qofaan seef goone amma garuu afur ta'ee jira. Asiin gara harka bitaatiin jallaa isaatiin. Bukkee gara harka mirgaatiin gubbaa gara harka mirgaatiin taa'ee jira. Isa kana akka mul'anne maal goona gara gadiitti xiqqoo harkifne odaarraa akka taa'u fi caafii kanarratti akka taa'u namni biraa akka koppii godhuu hin dandeenye. Bakka kana ishee kana gatti qeessina lakkoofsa saayizii isaa jechuudha. Akka mul'atutti hunda akka hin banne fakkeenya odaarrattis akka sirnaan mul'atu akka namni dubbisuu danda'u. Amma erga findee booda. Odaa kana seef goona jechuudha. Maaliif baduu hin danda'u waan ta'eef yookaan immoo koomeentii qabdanii odaa fi koppii raayitii kana walitti leeyoo tokko goona jechuudha. Saniin koomeentii qabdu hin marji gootu walitti. Saniin booda maal ta'a wal fudhata jechuudha. Amma wanni asitti jiru 100% odaarra jira jechuudha. Odaarra ba'uu hin danda'u jechuudha. Saniin maal gootu seef jettuuni. Seef bakka kana erga jettanii booda faayila irratti seef gootanii maqaa ittiin goota san itti kennitu. Egasii booda as keessa immeejan jedhu kana seef goona. Lafa dizaayinatti qopheeffattan isa irratti seef gootu. Saniirraan booda seef jennaan. Kanaan booda asitti kuwaalitii haayitii isaa gara 10 guddifna. Iddoo kana wannoo duratti nuti goone white background irratti filattu saniin booda okey jettuuni dhumatee jira. Kana fakkaata. Waan baay'ee akka irraa barattan waan baay'ee akka irraa argattan abdiin qaba. Yoo isin galuu baate immoo viidiyoo kana jalatti komantiif laayikii azal nuu kaa'a. Yeroo san fakkeenya gaafii yoo qabaatte asirratti nuu barreessa. Yeroo san gaafii keessa ilaallee wantoota isin galuu baate irra deebinee isin agarsiifna jechuudha. Maarree akka irraa waa barattan akka irraa waa hubattan shakkii tokko hin qabu. Akkasumas chaanalii kana subscribe godha. Fakkeenya viidiyoo kana fakkaatu dhufaa jira waan ta'eef akka isin jala miliinne yeroo adda addaatti namoonni subscribe hin goone yoo jiraate subscribe godha. Kanaaf isin gargaara. Jechuun barbaada kana galatooma ani gadaa hundeeti. Thank you.